Salaam alaikum. Akkam nagaami? Fayyaa keeti? An nagaa alhamdulillah. Akkamati nagaa qabdaami? Ee. Akkasiin jedhu. Ee waan naan jedhan dhageettee haadha. Eeyyu madaamiin. Hin galaa jedhee asiin dura haasa'aa ture hin galaa hin barbaadu baqqaa taa'uu hin barbaanee hin galaa jedheenii haasa'ame. Har'a ammoo waan naan jette na dhufte. Kunoo TV dhaan dabarsaaranii uummata keenya ka biyyarraa baqatee Suudaanii seene. Ee. Ee warroota daa'imman xixiqqishuu qabatanii deeman argitee waan naan jette. Ee. Eeyyu maal godhuuf hin gala hin gala jetta biyya maal qabdanii biyya maali galuuf hin gala jettaa naan jette maaliifi jedheen. Koottu ilaali TV waan deemaaraa naan jette yoo dhaqee ilaalu ammoo ummata daa'imman xixiqqishuu baadhatanii deeman sabaan maal akka ta'an hin beeku garuu ummatuma Itoophiyaa irraa maqaa kanaaf baqatanii Ee daa'imma xixiqqishuu qabatanii deeman. Daa'imma xixiqqishuu qabatanii akkasitti muka jala ka ciisee hara galfatu fa'atu jira. Hedduu isaaniitu jira miree. Eeyyu kunniinuu akkana keessaa baqachu jira ati biyya maal qabdanii hin gala hin gala jettee haasoftaa naan jedhan. Innaa biyyatti dhaladhee miree as keessa taaree galuu qabaa jedheen. Laa haga qaan'i kun dhaabbatutti teettee daladda naan jedhan. Warri maal rakkate yoo waggaa takka illee isaanii waggaa takka dabalee illee isaanii dalage maal rakkoo qabare isaanii dansaadha duqaan kun waggaa tokko illee itti fuufee illee nuti inni dalanne isaaniif ammoo gammachuudha. Ani ammoo laa hin barbaadu jedheen biyyi keenya naga qabaate naga qabaachuu baate rabbiin naga nuuf haa buusu an garuu galuu barbaadaa jedheen. Akkasi biyya nama qabutu biyyatu hin gala jedhee haasaa biyya maal qabdanii biyya maalitti hin galla jettee haasoftaa kunoo ummanni kuwwanu daa'imman ufii qabatee biyyarraa baqachu jira ati akkamiin biyya galta eessaan galta naan jedhan ee mee ati du'aa'ii godhi inshaallah baay'ee tokko nama dhiba wallahi beette waani isaanii akkas qaalii too inshaallah ee. Ati jabaadhu du'aa'ii godhi siin jedha inshaallah hin gallaa hin gallu teena rabbitu beeka keessattu inshaallah rabbiin akka hayyoota teena nuuf baasu du'aa'ii godhi jabaadhu siin jedha inshaallah isaan hin dhukkubsatanille jedhani ee dhageette akkas kaa inshaallah ee tanuma dhaga'ee sitti himuuf si bilbile beette biyya maal qabdaa itti galta jennaan ka biyya naga dhorkellee rabbiin nurraa haa kaasu. Yookaa isa haa qajeelchu yookaa Rabbiin nurraa haa kaasu san qofa du'aa'ii itti godhu ka isaa Eey biyya naga qabdu biraa yaane biyya teessanuu hin qabdan jedhaarani amma inshaallah dubartii arabaalle tanuma mataarra nu yaate yaa Rabbi nuu laaffisi jarallee Abiyyima nuttaati jarrillee Eey katama Abiyyeen ummata Oromoo jedhee innillee matamarra nu bahe jarrillee asin mataarra nu bahu heddi. Akkasii inshaallah jajjabaadhu siin jedha du'aa'ii godhi jabaadhu siin jedha waa'ee hayyoota keenyaafaa seeraan du'aa'ii jabeessii akka rabbiin inshaallah achii mana hidhaa san keessa ija diinaa irraa qabee akka achi keessaa nuuf baasu rabbiin fayyaallee akka isaaniif nuuf kennu du'aa'ii godhi jabaadhu siin jedha qaalii too ishee hayya okay har'a biyyan qabdaniin naa dhufanii boru waan dhufaniin sii deema inshaallah ishee Hayyee ishii jajjabaadhu halkan gaarii siif haa ta'u bye ok inshallah anis du'aayin godha atis jabaadhu siin jedha yalla bye.